كله لا جوفت ما جوفت بيت يا كله يا جوفت ما جوفت بيت كله لا جوفت ما جوفت بيت أجوفت بيت نورمو رجول الجمع نورمو نورمو بيت كله نكسر مرقتين تاك هوا ولا جافا تاك بالليفا تاك بالله جمع وركنا كان نفينا نورمو تقومي كاك يا بشير فجمع مجمع ميت جمع مجمع ميت أورمو أنت فالمتامي تجيب دو كله نفينا نورمو تقومي والغرمسي بقول غرمسي اليوم اللي أركي كنا تقومي كنا قمنا تقومي كان وانت عليه فانقاسا إبراهيم أبدا كنافو جوار وجه جتن كنافو جتشور عن كير وجه جرا تاي انترفيو دي غدا مچان كوني دكتورة جالala بيا جالala كيسا دفي nama kangasa yo lalle kangasa itu nama komata or lalle sudah bisidiru or female oramo bisidiru tigale galtura mo jenne ko dandu kanafu arras borus ke norome duara argabba duayo je ni duna soda la kam tilubu de nyara kan tana hida kai sawni tenje suda kam kana share nam didde sadde ku share ra godame ilchiginna nijira abi gargan kaninu gantu tayran hinaman bakke wajira kafaum partiden arras borus wajiduna dalmaro diga kanya obon kama kanya wajidira kanafu wata kusigafada kanafu ani kero wasingafada yo jawar banu jere yo jawar duma da adammo parti ni tifuve parti oromoti abiyi ni rawiyo bu era jede nuwan jawar jere dalago male wa abiyi jere indagena ya abiyi ya kurkurtu indagena share god abiyi indagena nu haga fene bakka fene yo jiran man hida esal yo jiran abiyi indagena tayi danda indagena hagasa ibrahim kolkolle ergamtu beera kamata duwa hawaye salmata sawkale indagena nu jawar fak akaya bashir fayote bari indagena بيتون رومي قجر باي دامي نو رومتي أمنا مالي نو بارتي أكو دعايا جوبتو أمنا هنا منا قومنا داجة كانوا نورينو أجيسي دينجا چورا هر كافر بنورا وريتي چلهي چلهي كورت بوم بينو قد إسا أمنا هنا منا يوم اللي تريت أمنا nu kijibdu hangasa ibrahim yo aga fete isi kijiba olte yo aga fete isi kijib de chura kero na geta aga fete yo isi kijibde nu jawarin fare jirami kijibduri kero karomti amma jawarin fare hirir turun jetteti makanu balle sit media rabbate nu indagena nu jawarin fare jirami kero jirra monjir injirami kero jimma jirtu kero rarga jirtu kero wallo jirtu kero wallaga jirtu kero arti jirtu kero bale jirtu huddi kaisaru jirtu bi injirami noromo dami injiram numi mana hidate ne jechura nu abiyi sodanna nu gafa akasiti jechura gura nabi chatiti girai gafa akasi warane nu rabba bakti jarti mallasa wajjin jechura gaf sani sodanne agaji sodanne amalle jechura sena kamala kanubatu sena kamal nubau qabdi amalle nubau qabdi kanafu nu abiti aman numi ina man numi ya taye walal tudaf akan kandidu yorobor ituba india bidu bilisumma tenya itibumna ararra kamne mana ila jiranus biya jiranus niti kamso tenya itibumna akara oromo doar jedenya lubu tenya duaye je niduna nuti oromo da kanafu jechura isinne getarimi a oromo
anjechuun isin keessa jiraami an fakkeenyaaf akka tokkooti akka yoo hangaasa Ibrahim yoo na fudhattani arattara hangaasa Ibrahim tu tara hangaasa Ibrahim tu arattara mana hangaasa da annama qeeroo gada gurmeesse hangaasa Ibrahim nama takka qabdu taayee danda'a malee bitamtuun mee gizee tokko laala dhagaa gizee tokko mee hangaasa Ibrahim kolfa gizee tokko qeeroo giza amalle giza tokko taayee danda'a jooftu tana kolfame akkanuma akkanamit sheer nu godhaati garaa nu guba sheer nu godha namni 80 namni asirra jirtan kun Oromoo sheer nu godha ka biltsiginnaa garaa nu guba mana hidhaate nu sinu jechuudha sheer nu godha makan qabu Oromoo raadalanne eenyu maqaadira uumaan nu qulqulleessi hojjechuun beenu sira eenyummaa keenya bara sochii kaleessaa jira jennaan yes ijoolleen waaqa guutuu ijoolleen jaarraa abbaa gadaa kanaaf bishee garba kanaaf taaddasaa birru ni jirra uumaan hayyuuti ni jira nuti hayyuu akka ajaa'adamsaa doofaa qabna hayicitii liqimse gara nu jira akkana harka dhaaf beekisa to dhaaf harka akkana waan isiin jedhu Kamal galchuu wanti komanneef hiciitii dheengadda itti haasame maa baasee dhaami hayya Adam Saddoo gaafa jechuun nafxanyaan akkasi nama hurguuftu sani amaariffaan jechuun maal jedhanii beektani hoodachinee waxa hoodachinii mallas jedheetiin waraqaa ciccire nyaate kagaraa kennaa ba'e nutti adeemu jedhee waraqaa ciccire nyaate poostaa isiniif galaami kakkanaa kanneen qabna arra biltsiginnaa jetteeti arra jimma keessa kuulloon biyya seenaa qabdu keessatti akkamitti adda maqaa jimmaa balleessiti hin balleessiti maqaa jimmaa nu tokkoma Oromoo tokkoma abiyyi amanti amannamu jimma amannaami abiyyi ni beeyna Muttar Kadir asii eeganu zarafee ga'ee booda Ameerikaa dhaqeetiin fooqa nurra ijaarate jechuudha Neerwee keessatti arra jechuudha deebitee hangaasaa Ibrahim yaa hurrisaa yaa girrisaa jetteetiin Jawaariin arrabsite jechuudha isiniif galaami kanaafuu nu Jawaariin faana jirraami yaa hangaasaa Ibrahim ijji kan kee lafa halaaltu jedha ijji kee lafa halaaltu ijji kee Jawaariin argin ijji kan kee nafxanyaa halaalu nu yoomillee tokko tokkomi nu walitti amannaami nu hangaasa amanna hangaasa riibooti dhaami kolkollee dhaami kolkollee Ameerikaatiimi malaataa dhaami saree dhaami hoffaa dhaami duwwaa dhaami suufa godhataniif nama guddoomani yoo abbaan uf kabajje jechuudha akkasuma akkasii miti Jawaar saree akkasii tanaa way deebisa hin deebisa jirtu jirtu abbo qeerroo jirtu nu abbaa fedhe biyya baafnaami woboon ni jiraami jaalmarroon ni jiraami gaara keessa jiraami ijoollee wallaggaa ni jirtiimi ni jirti ijoollee Harargee ni jirti Arsiin ni jira kanaafuu Kamaal galchuu isiniif galaami Kamaal galchuu waa'ee siyaasa keessatti sagalchi jira hin jiru inni waraana waa Oromoon dalaga malee wanti inni dalagu jira hin jiru waraana waan ta'eef waa'ee siyaasa keessa sin galchu ammallee mistara baasuu keessa sin galchu silaa eega Oromoo ta'e icciitii dhonsuu qaba malee icciitii baasuu qaba kanaafuu as nuu deebi'uu qabaami kanaafuu jechuudha ergaa xiqqoo dabarfadhu kanaafuu alaayyaa 25 akkana qeerroo warra asirra yaatee an shurrubbee jimmaati jetteetiin warra asirra yaatee yookaan finfinnee wallaggaa jettee banatteetiin ta akka shurrubbee fa'a ta akka mucaa maalii jedhan san ammallee waan isin hima an hadaraa imaanaa finfinneeti jedhe maammeen arra garuu eenyuun qeeqa ijoollee Arsiitiif Oromoo qeeqa jechuudha qeequu ni danda'a wanti sagalche jira yoo fedhe Kamaal galchuu deeggaruu qaba malee Oromoo tuquu qaba Oromoo waliin buusuu qaba ijoollee Arsii lamaa waliin buusuu qaba maaltu isa galcha Oromoo isa galcha
Kanaafuu ni Oromoo yoo tokko ta'e nu galcha malee nama bira galcha. Nama bira galcha. Hatta abiyyee galcha. Hin galchuu biree. Kanaafuu wanti nama galcha hin jiru afaan nurraa achitti halluu gaamatanii jenna. Akkanuma akkanaa nu nama sodaanna. Nu Oromoo oduu bar oduu yoo xiyyiitiin nudhaan oduu haasofnu duunaami. Bar jabeenni keenya Oromoo yoo xiyyiitiin nudhaan oduu haasofnu Oromoodhaan oduu haasofnu duuna jechuudha. Dhuguma dhugaa miti. Dhuguma dhugaa miti. Dhuguma dhugaa miti. Dhugaadhaa miti. Har'a kamaal galchuu ammoo Oromoon eegata jidda irratti ka daa'imman guddifatu ka finna guddifu isaaf jecha waliin yaa'ee ka isaaf jecha qabameetiin ijoollee qabsiiftee biyya buufte har'a mucciitii Oromoo baasuu qaba. Ijoollee isaaf jecha bidda seenteemi. Isaaf jecha rakkattee biyya jirtiimi. Kanaafuu silaa kamaal dubbii kana dhoysuu qaba dhoysuu hin qabu. Dhoysuu qabaami. Silaa adda masoo nu nyaachisuu qaba. Kolkollee ka akka hangaasa Ibrahim masoo nu nyaachisuu qaba. Hin qabuumi. Qeerroo ni jirraami. Alhamdulillah ni jirraami. Nu yoomillee dhumannu ni jirra. Yoo namni kudhanii dudee nama digdamatu dhalataami. Yoo nu kudhan dhumanne digdama dhalatee bula idana. Akkasuma akkasii miti. Oromoon ni sodaanna. Ijoollee warqitu walloo jirtu. Ijoollee iyyaasu jirtu. Nu warra bari mana diigayaniitiin mana bari Turkii irraa nu fidaniitiin anqasidha nurra ijaaran bari nu Oromoo warra akkasiiti bari. Warra sansalaata giraama meeqan nu hidhan warra akkasiiti warra akkasiiti miti. Nu warra nama sodaatu. Zinnaa ishee dhadhanii sodaanna. Miilik tasaafarii sodaanna. Biyya keenya iyyaa xirannaami. Yoo isiin dubbii seeraati yoo paartiin kun jechuudha filannoodha yoo darbuu dide yoo filannoodha irraa bu'uu dide kaa'ee 39 qabannee utaallaami. Ni utaallaami. Kaayoon keenya kanaami. Nama isin jala bullee hin bulchinaami. Nama isin jala bullee hin bulchinaami. Hin bulchina. Oromoo sheer godha. Sheer namni 500 sheer. Kanaafuu yaada qabdume yaada kennadhu. Amma nama akka hangaasaa olaale. Dhugumatti hangaasaan Oromoo jennee fudhachuu hin dandeenye. Maal yoonni abiyyoon amma abiy abbaa ummaan isaa gara qabattee dhufte jira. Dhugaa keeti. Diqaalaa daa'e. Waan rakkattee sagalee gabaabsaa. Ammas ittiin dhufte malee. Rakkattee ittiin dhufte malee haasaa hin danda'u jechuudha. Ka isaati miti jaarsinuu himee jira ka duraanuu. Jaarsinuu himee du'e barri. Harka dhayaa fi hoytanni haase harka dhayaa fi harka walidhaa. Maal jennu nuti amma fakkeenyaaf bara 2008 yoo fudhatan hati yitiin qomataan nu seente diddaa agarsiifna alaabaa teenya marannee karaata jiru jechuudha. Oromoo jechuun siidaa deema achi gara galuuf duba deemuu hin beeku. Oromoon galaana buleessu hin dhumatu. Oromoon ni dhumata. Oromoon hin dhumatuumi. Nu galaanaami. Yoo namni dhibbaa idara ta'e dhibba lama dhalataami. Nu Oromoo yoo xiqqaa dhalateellee bordalani dalagaami. Seenaa alole maal dalagu jira isa dalagu jiraami. Calanqoo maalu dalagu jira saniif dhaabbateemi. Nu yoomillee taanaan seenaan keenya ni bada. Abiyyi seenaa keenya balleessuu ni danda'a. Xuraawaa ilmi xurii kun seenaa keenya ni balleessa. Ni balleessa. Seenaa abbaa Jifaar balleessuu danda'a. Isa danda'a. Ilmi xurii seenaa keenya balleessuuf deema. Oromoo sheer godha. Teen. Ilaal kanaafuu jechuudha. Nuti jechuudha yoomillee taanaan qeerroon hangana nu qeerroon 15 ka jirru kun biyyallee yoo galle akkuma kana jirraami. Nu jawaari mafaana jirraami. Nu qawwee dhabnus qawwee wal nu hanqattus sibiila keenya waraana keenya fuudhee dhagaa fuudhee karaa iyyaanaami. Iyyaanama iyyaan ni sodaattani. Kanaafuu jechuudha abiyyi adda feete waan feete arra baatee oduu Oromoon asi koreenaan dhumatu mana hidhaatee dhumatu shigginni baatee dhaabdi. Laal Oromoo bar sobuuf bara soba Oromoo sobuu jechuudha. Laal akkami sodaanna. Xiyyi takkatti yoo dhuftu nu ajjeefte sodaanna. Kabaarri nu nyaatu isa sodaanna. Ni sodaanna. Paartii kijibduu sodaanna. Paartii dhuuftu sodaanna. Paartii akka du'anii ajooftu sodaanna. Ni sodaanna. Nu Oromoon wajji jirraami. Ni jirraami. Oromoo nu tokkoomi. Ay Oromoo faristi jedhe Jawaar Muhammad jechuudha. Ay Oromoo faristi jedhe gaafa Ameerikaa irratti akkasii nuuf qabsaa'e. Ofii miti nuufiimi. Eentu Oromummaa nu beeksise. Akka obbarree falma nu kunuutaa ta'een ta'iyyeeti miidiyaa irra cufamee miidiyaa irra cufsiiftee abbaan Tsaayyee miidiyaa irra cufsiisee sukkaara jechuudha warcha nu jalaa fuudhee maqalee galchee
eentu cufsiise eentu cufsiise eentu cufsiise eentu maqalee galche eentu maqalee galche jawaariimi abbaa dhugaatiimi abbaa dhugaatiimi jawaarri kijibaa qeerroo yaala waan tokko waan isin himu namni dhugaa jawaarii beeku qeerroo malee gurguramtuu ganda keessa opiidiyoo akka gomana daacee akka dur nu gurguratee nu gurgurtuu miti namni kijibaa fi dhugaa haasaa beeku jawaarii ka dhiiga isaa jissee haga har'aatitti jawaar waan jedhe dhageetiin ayya jawaarii fudhatu eenyu qeerroodhaami jawaarii kijibaa qeerroo jawaarii kijibaa jawaar dhugaa haasaami abbaa dhugaatiimi jawaar haga dha nu miidhe nuu tolche nu miidhe jawaarii iji nu barachiiseemi kanaafuu warri jawaari duultu jechuun nurraa dhaabbachuu qabdiimi biltiqinnaa warri biltiqinnaa jettee afaan amaaraati asir nurra baate biltiqinnaa warri jedhan tuni nurraa dhaabbachuu qabdiimi nu biltiqinnaa amanna ajoobtu akka udaanii taajamna hin amanna ka jaartii mana tumtee baaftee oromoo ergitee oromoo an jaartii tiyyaa walaluu irra oromoo walaluu naa wayya jedhe nama akkanaa kan amanna ka siidaa miliiliki nurra tolchiise saree miliiliki adda wayita shigginni dhaabu akka miliiliki saree bira kai shigginni dhaaba jechuudha ilmi oromootu biyya adda irra dhumatu jechuudha nu kanatti amanna bineensa amanna nu kanattuu biyya olii gad deemte kanattu kan amanna nu oromoo nu qabne maal gocha nu hin kadhanna keenya nu ga'u nu Itoophiyaa irraa yoo cinne nu ga'u